Yesus Kristos deebi'ee hin dhufa. Waa'een dhufaatii ilma namaa yookaan Yesus Kristos macaafa qulqulluu keessatti yeroo baay'ee dhaga'uus nutti lallabamus dhaga'uu dandeenya. Waa'een dhufaatii ilma namaa gooftaa keenya Yesus Kristos akka kanaan gaditti itti fufee dhiyaata. Ergamtichi Yohaannis mul'ata isaa keessatti gaafa dubbatu, mul'ata boqonnaa 19 lakkoofsa 11 kaasee hanga 14tti gaafa dubbatu, waa'ee dhufaatii ilma namaa akka kana jedhee dubbata. Kana booddee ilaalee bantii waaqaa banamee farda adii tokkos nan arge. Inni fardicha irra taa'ee maqaan isaa amanamaa dhugaas in jedhama. Firdiitti, lolatti, qajeelummaadhaaf hin hojjeta. Iji isaa akka barbadaa ibiddaati. Mataa isaa irraa waan akka gonfoo baay'eetu jira. Maqaa isaa irratti caafamee jiru tokko qaba. Garuu isuma malee namni tokko hin beeku jedhee Yohaannis mul'ata isaa keessatti waa'ee dhufaatii ilma namaa jalqabaa akka kanattiin lafa kaa'ee nutti hima. Gooftaan keenya Yesus Kristos gaafa biyya lafaarra tures waa'ee dhufaatii isaatii wantoota baay'ee nu barsiiseera. Keessumattuu immoo Maatewos 24 irra waa'ee bara dhumaa wanti mul'achuuf jiru hunduma isaa tokko tokkoon Yesus Kristos bartoota isaatti dubbatee ture. Maatewos 28 irratti yoo deemnee ilaalle akkas jedha: yommus milikinni ilma namaa waaqa keessatti mul'ata. Yeroo sanatti sabni biyya lafaa hundinuu boo'uuf jiru. Ilmi namaas immoo duumessota waaqaa irraa humnaa fi ulfina guddaadhaan dhufuu isaa arguuf jiru. Wantoota bara dhumaatti raawwataman keessaa warri du'an ka'uu isaaniiti. Kana immoo Hisqeel 37 irratti gaafa arginu akkas jedha: ani akkuma inni na abboome raajii nan dubbadhe. Utuu ani raajii dubbachaa jiru sagaleen hin sokokse. Kunoo wanti tokko hin sokokse. Lafeen sunis walitti hiiqee lafeen lafee ofii isaattiin dhiyaate. Kunoo ribuun isaan keessaa ka'amee foon isaanitti godhamee gogaanis isaanitti uffifamee in jedhe. Wantoota bara dhumaatti ta'an kana keessaas akka nuun dinqisiifachuu hin qabne Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 23 irratti hin dubbata. Akkas jedha: waa'ee kanaa hin dinqisiifatinaa. Warri du'an awwaalaman sagalee isaa yeroo itti dhaga'an hin dhufu. Isaan awwaala keessaa hin ba'u. Warri waan gaarii hojjetan jireenya argachuudhaaf hin ka'u. Warri waan hamaa hojjetan immoo firdiitti dhiyaachuudhaaf hin ka'u jedhee gooftaan keenya Yesus Kristos hin dubbata. Macaafa lallabaa boqonnaa 12 lakkoofsa 14 irratti Waaqayyoo hojii isaa hundumaa gaarii ta'us hamaa ta'us wanta dhoksaatti hojjetame hundumaaf firdii in kenna jedhamee caafamee jira. Kanaaf namni hundumtuu biyya lafaa irratti argamu kun bara dhufaatii ilma namaa sanatti firdii argachuudhaaf deebi'ee in ka'a. Kanaanis fuula teessoo mootichaa duratti dhiyaatee firdiidhaaf in dhiyaata. Ammas dabalee mul'ata isaa keessatti Yohaannis gaafa dubbatu boqonnaa 20 lakkoofsa 12 irratti warra du'anis xinnaa fi guddaan teessicha dura utuu dhaabbatanii nan arge. Macaafonni hin banaman. Macaafni biraa inni warri jireenya argachuuf jiranitti caafame tokkos hin baname. Warri du'an immoo akka hojii dura hojjetanittis akka isa macaafota keessatti caafamettis firdii hin argatan jedhee mul'ata isaa keessatti Yohaannis kana hundumaa in dubbata. Biyya lafaa keessa yommuu jiraannu wantoota garaagaraatiin dogoggoruu, wantoota garaagaraatiin booddeetti hafuun ni mul'ata. Garuu sana hundumaa inni caalu mootummaan Waaqayyoo akka jiru hundumti keenya hin hubannu taanaan bara dhumaa sanatti firdiin waan hojjenne hundumaadhaaf lakkaa'amee nutti faradamuudhaaf jira. Biyyi lafaa amma nuti arginu hundumti isaa, wanti nuun keessa jiraannu hundumti isaa gaafa macaafni qulqulluun Yohaannis gaafa dubbatu wanti hundumtuu akka darbu hunduma isaa hin dubbata. Kanaaf nuti namoonni amma biyya lafaarra jiraachaa jirru kun waan biyya lafaa ilaallee dogoggorra taanaan
barri dhumaa sun nutti hammaataa hin ta'a. Waa'ee ibidda bara baraa sanaas macaafni qulqulluun wantoota baay'ee nutti dubbata. Maarqos boqonnaa 9 lakkoofsa 48 irratti yoo deemne ilaalle waa'ee ibidda bara baraa sana hundumtuu ibiddaan himinya qiliilee sana keessaa raammoon nama nyaattu hin du'u, ibiddi isaas hin dhaamu jedhee nutti hin dubbata. Kanaaf waan biyya lafaarra jiraatuuf waan muraasaaf jennee ibidda bara baraa keessaa ba'uu hin dandeenye raammoon hin duunetti akka hin galleef hundumti keenya karaa fayyinaa isa ta'e Yesuus Kiristoositti amanuun jireenya bara baraa argachuun nurra jiraata. Wanti aduu keediitti argamu biyyi lafaa kunis hin darbu. Mul'ata boqonnaa 20 lakkoofsa 11 irratti Yohaannis gaafa dubbatu kana booddees teessoo adii guddaa tokkoo fi isa teessicha irra taa'e nan arge. Laftii fi waaqni fuula isaa duraa hin baqatan, iddoon isaaniif hin argamne jedhee hin dubbate. Egaa biyyi lafaa nuti amma keessa jiraannu kun wanti waan garaagaraatiin bareedina fakkaatee nutti mul'atu hundumtiyyuu yeroodhaaf akka ta'e akka darbuuf jirus macaafni qulqulluun hin dubbata. Phaawulos yommuu dubbatu Filiphisiiyus 3:21 irratti inni humna namaa isaatiin bifa dhagna keenyaa isa gaddeebi'aa diddiiree akka dhagna isaa isa ulfina qabeessaa gochuu hin danda'a. Humna kanaanis waan hundumaa of jala hin galchu jedhee akkuma dubbate Yesuus Kiristoos fuula Yesuus Kiristoos duratti kan dhiyaatan hundumti isaaniiyyuu qaamni isaanii inni moofaan geeddaramee qaama isaa haaraatiin mul'achuuf akka jiran macaafni qulqulluun ni dubbata. Filiphisiiyus boqonnaa 3 lakkoofsa 21 irratti argachuu ni dandeenya. Mul'ata boqonnaa 21 lakkoofsa 4 irratti yommuu ilaallu inni imimmaan hundumaa ija isaaniitti hin haqa. Wanti duraa waan darbeef egaa duuni deebi'ee hin argamu. Gadduun, iyyuun, waraansis si'achis hin jiru jedhee hin dubbata. Kanaaf mootummaa Waaqayyoo keessa gadduun duuti bara baraa akka hin jirre arguu ni dandeenya. Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 32 irratti Yesuus Kiristoos gaafa dubbate kan lafa irratti dhugaanaaf ba'u fuula abbaa koo fuula ergamootaa duratti dhugaanan ba'aaf jedhee dubbate. Egaa biyya lafaa kana irratti Yesuus Kiristoosiifis dhugaa ba'uun waa'ee Yesuus Kiristoos kana namatti barsiisuun karaa jireenyaa isa ta'e karaa dhugaa namatti argisiisuun hunduma keenya irraatiyyuu hin eegama. Sababni isaas mootummaan Waaqayyoo hundumtuu akka argatuuf Waaqayyo tokkicha ilma isaa dabarseetu. Guyyaan tokko jira guyyaatti laftiif banti Waaqa darbanii guyyaa xumura baruutaa gurguddoonni lafaa yerootti kufan guyyaatti ni moofan darbee inni haaraan achi as ba'u guyyaa bara jalootaaf jallinatti xumurritti ta'u yerootti ilmi Waaqaa ulfina mul'atu warra saffitamaa gara ofiitti fudhatu yerootti qulqulloonni Yerusaalem. Waaqayyo bara dhumaa sanatti wanta biyya lafaa irratti argamu hundumaa balleessee bantiiwwan Waaqaa fi lafaa haaraa akka uumu macaafa qulqulluu keessaatii argachuun ni dandeenya. Raajicha Isaayyaas afaan isaatiin gaafa dubbatu Isaayyaas 65 lakkoofsa 17 irratti gaafa deemnee dubbifannu Waaqayyo kunoo ani bantiiwwan Waaqa haaraa fi lafaa haaraa nan uuma. Wanti dur ta'ee ni yaadatamu, inni darbees yaada namaa keessaa hin dhufu jedhee hin dubbata. Kanaaf bantiiwwan Waaqaa fi lafaa haaraan magariisummaa kan uffate wanti babbareedaan baay'een mootummaa Waaqayyoo keessatti wanti haaraan hin mul'ata. Kanas yaadni namaa qoree bira ga'uu hin danda'u. Guyyaan tokko jira guyyaatti laftiif banti Waaqa darbanii guyyaa xumura baruutaa gurguddoonni lafaa yerootti kufan guyyaatti ni moofan darbee. Isaayyaas boqonnaa 11 lakkoofsa 6 irratti yommus yeeyyiin ilmoolee hoolaa gidduu hin jiraata, qeerransis ilmoolee reettii gidduu hin ciisa, jabbiinii fi leenci saafelli walii wajjiniin hin bobba'u, mucaan xinnoonis isaaniin tiksa jedhee hin dubbata. Kanaaf mootummaa Waaqayyoo keessa bara baraan kan jiraatu hundumaa akka ta'e macaafni qulqulluun hin dubbata. Guyyaan
tokko jira guyyaatti laftiif banti waaqa darbanii guyyaa xumura barootaa gurguddoonni lafaa yerootti kufan guyyaatti ni moofan darbee inni haaraan achi as ba'u guyyaa bara jalootaaf jallinatti xumurritti ta'u yerootti ilmi waaqaa ulfina mul'atu warra saffitamaa gara ofiit fudhatu yerootti qulqulloonni Yerusaalemaara keessa jiraatanii guyyaan tokko jira guyyaatti laftiif banti waaqa darbanii guyyaa xumura barootaa gurguddoonni lafaa yerootti kufan guyyaatti ni moofan